Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama akam jirtu hordoftota channeli YouTube Abdul App. Barnota halam barbaachisaate kahundi keessan sirriitti itti xiyyeeffachuu qabdan takka isinii qabadhee dhufeen jira. Maaliifi barnoonni kun sirriitti YouTuberoota mara sirriitti faahidaa guddaa isiniif qaba. Daqiiqaa xiqqoodha sirriitti hordofa. Maaliifi adabbii guddaa adabbii channeli namaa namarratti cufuu danda'u takkan isinii qabadhee dhufe. Namoonni baay'een sababa kanaatiif channeliin jiraa cufama. Jira analle adabbi kana torban takkaaf na adabe narraa kaasee jira. Community kana jala yeroo seente tokkoffa akka isin sharing goone torbe tokkoof isinitti cufa. Due to community guidelines strike, you can't create post at the moment. Torban takkaaf yookaan immoo baatii lamaaf community kana irratti postii gochuu hin dandeessu, waa share gochuu hin danda'amu, sharing illee namatti cufa. Mee YouTube studio ilaaluu keenyaan dura waan isin akkaan eeggachuu qabdan email ragalee isinitti agarsiisu. Video sekundii xiqqootiif isin adaba. Of eeggannoo guddaa barbaachisa. Achi keessatti akkaataa video buufatan barsiiseen ture duraan waa amataan dura. Video amataan duraatiif na adabee jira. Kana banee isinitti agarsiisa. YouTube community guidelines jedhee erga akkasii isinitti hima. Achi keessa adabbii sana qofa osoo hin taane waan isin achirratti hubachuu qabdan tokkotu jira. Videochi daqiiqaa meeqarratti akka isin adabame hunda isinitti agarsiisaa jechuudha. So, achirraa barnoota sana keessaa wanni isin sirriitti hubachuu qabdan community dhimma istiraayikii kana duraan barsiiseen jira. Haa ta'u malee waan takkan achirraa isin hubachiisuu barbaada. Yeroo adabbiin kana adabamtan namoonni baay'een dogoggora guddaa hojjetu asirratti. Dogoggorri jarri hojjetan maalinni? Laayivii seenuu hin danda'an, viidiyoo maxxansuu hin danda'an, sheerii gochuu hin danda'an. Torban tokkoof isin adaba ka jalqabaa kun jechuudha. Dogoggorri inni guddaan asirratti jiru chaanaalii biraa bananii irratti laayivii seenu. Yeroo akkas gootan yookaan immoo chaanaalii biraa yoo banattanii fayyadamtan chaanaaliin keessan lachuu ni cufamaa jechuudha. Adabbii sana. Imeelii dhuma sanaan teessanii eeggachuu qabdu. Remember jedha asirratti ergaa sanarratti. If your channel has been restricted from using any YouTube feature, yoo viidiyoo maxxansuu laayivii seenuu wantoota adda addaatiif adabamtan, kana jechuun chaanaalii biraa irra seentanii fayyadamuu irraa of eeggachuu qabdu. Yoo diddanii chaanaalii biraa jijjiirtanii viidiyoo irratti maxxansitanii akkasuma aga adabbiin sun isinirraa ka'utti jechuudha. Laayivii seentanii akkasuma sheerii kan biraatiin gootan chaanaaliin keessan lachuu walitti cufamaa jechuudha. Aappii YouTube tokko irratti yoo wal jijjiirtanii fayyadamtan adabbii sana achumarra teessanii fixachuu qabdu jechuudha. Torban tokkoof isin adabe taanaan torban tokkoon sana keessatti achumarra teessanii eeguu qabdu. Ammallee YouTube studio irra yeroo seentan ergaan kun YouTube studio irras gubbaa irratti bakka notifikeeshinii irratti isiniif dhufa. Bakka profaayilii cinaa notifikeeshinii irra yeroo isin tuyitan duraan egaa mata duree nama tokko qofa ture. Amma mata duree afurtaayiseera oolii jira, analiitiksii jira, poolisii jira. Poolisii jalatti argattu jechuudha. Seera jalatti as jalatti poolisii bakka jedhu mata duree sadaffaa jalatti argattu. Ergaan kun yeroo isinitti ergame jechuudha. Wantoota seera YouTube cabsan viidiyoo achi keessaa daqiiqaa xiqqoodhaafis isin adabaa jechuudha. Yeroo isin asirratti hojjetan egaa viidiyoocha daqiiqaa meeqaa haga daqiiqaa meeqaatti akka inni isin adabes asirratti ilaaluu dandeessu. Community guidelines strike. Community guidelines strikeen sun jalqaba warningii isiniin jedha. Warningiin sun waa tokko rakkina hin qabu chaanaalii keessanirratti haafa garuu. Inni lammata gaafa tokko jedhee isinitti lakkaa'e badii lammaffaa balleessitan torban tokkoof akka viidiyoo maxxansuu hin dandeenye duraan isinitti agarsiiseen jira. Active community guidelines jedhee haala kanaan maqaa viidiyoochaatiin isiniif fidaa. Viidiyoochi sun ni haqamaa jechuudha. Viidiyoo waggaa dura barsiiftaniisa ta'uu agarsiiftaniisa ta'uu isin irratti dhufuusaa ni mala jechuudha. Kanaafuu viidiyoo keessan keessa deebitanii maaliin dogoggora uumee ture waan jedhu keessa deemtanii ilaaluu qabdu. Mata duree viidiyoo jala yeroo seentan viidiyoon kan isin irratti adabamtan sun diimatee inilla gibil waan jedhuun isin irratti cufamee achi taha. Kan inni expired ta'uu bultii 90 boodaa jechuudha. Asirratti badii lammaffaa balleessuu hin qabdanii akkasuma badii sadaffaas irratti dabaluu hin qabdan. Badii sadaffaa yoo irratti balleessitanii community guidelines sadaffaan isinitti dhufee chaanaaliin keessan guutummaan guutuutti inni cufamaa jechuudha. Gaafa inni adabbii sana. Inni tokkoffaan egaa bultii torbaaf isin adaba. Bultii torban sana keessatti viidiyoo maxxansuu hin dandeessanii akkasuma chaanaalii jijjiirtanii chaanaalii biraatiin laayivii seenaa haga adabbiin kun narraa ka'utti yoo jettan chaanaaliin keessan inni isin haaraa irra seentanis inni irratti adabamtanis ni cufamaa jechuudha.
kanafu community guidelines ini sinitti ufetanan channeli jinjirtani gonkuma live senu video nama share gochu video matansu irra of egachu qabdu sananala channelin kesan ka subscribe guddi fatesun isinirra cufama jechuda guya isinitti ufera qabe ga haga Bulti sagal tamat expired ta garu adabbin sun ka video matan su dabu mo torban tokof isin adaba ka jal ka baje chura duran ballina barsi senjira channeli ke ya jala sentani sera youtube jala ballina arga churande su mali fi youtuberin toko dir kama sera youtube gututti be ku kaba sananala subscribing ke sun kuma dibasa taw milena sa hatu badi balle sinan dibaf dibatti isin ti chufa maje chura ke sattu video ke san ke sedem tani sekandi tikko dogogora umtan wa youtube in orke achi ke samurtani basu qabdu yokani mo video cha delete gochu qabdu jechura channeli ki yajala sentani mata dure playlisti jala ballina argachu randesu mata dure playlisti jala siyo sentani argatu akasuma communities sheri isiniti chufa sheri kanas gochu ra of egachu qabdu innis isiniti chufa jira due to community guidelines strike you won't create post as the moment here odaf create gochu randesu posti wa share gochu hindandesu jere isiniti chufa digar dabalata afgaru channeli ki yajala sentani mata dure playlisti jala sera YouTube argachu qabdu jechura sharing diman gubaras cufa mejira jechura sera YouTube jere jira kata copyright tisresan wontondinu ballinan acho ma playlist ki yajala argato playlist jala dawachuran wa YouTube in orkeira dorkamu sananala channeling kesan isiniti cufa ba jechura kan ini video rati isini adaberammo kan isin channeli lamma fa banatan sun dorkada sanarra of egachu qabdu playlist jala sena barnota sera YouTube jere jira sera YouTube kan kes senudan wa YouTube dorke irra dorkamu qabdu akasuma copyright kesan yero dan sirrefachu qabdu isinin jira barnoni kenyas kana fakkata haga barnota kutaitanu walitde binutti turti gari nagayan tura